Jabaadhoo caayaa diin keenya gaadhataa guddaadha qabda siituu nuuf laatee barannee qur'aana qaliila madda siinii baarree siin hubanne waan jireenya keenyaaf gaarii galatuumii nuuf jiraadhu caayaa malkadul anwaarii siinii baarree siin hubanne waan jireenya keenyaaf gaarii galatuumii nuuf jiraadhu caayaa malkadul anwari jabaadhoo caayaa diin keenya gaadhataa guddaadha qabda siituu nuuf laatee barannee qur'aana qaliila madda siinii baarree siin hubanne waan jireenya keenyaaf gaarii galatuumii nuuf jiraadhu caayaa malkadul anwari siinii baarree siin hubanne waan jireenya keenyaaf gaarii galatuumii nuuf jiraadhu caayaa malkadul anwaarii baniinsaa dubbeetiyaatiif bismillaahidhaan banadhe akkaniin khayrii qunnamu rabbiinis gargaarsifadhe salawaatullah alayka ilma abdallah bareeda ani ummata isaa tahuuf hedduudhaan itti gammada assalaamu alaykum yaa jaalattoota diin islaamaa maatiin diin islaam hundinuu kan jirtan guutuu caalamaa diin islaam argachuun keenya nuuf kennaa rabbii guddaati diin keenya haa jabeeffannu gahee teenya bahanneeti diin keenya haa jabeeffannu gahee teenya bahanneeti buhaarsa keenya bar'aate qur'aanaan buhaarsite kursii kabajaaf ulfinaa ate irra nuti sifte qiyaamaas gaddisa arshee rabbummaan si haa teessisu Ustaz Mufti Adam Rabbiin jireenya kee haa ibsu Ustaz Mufti Adam Rabbiin jireenya kee haa ibsu jabaadhoo caayaa diin keenya gaadhataa guddaadha qabda siituu nuuf laatee barannee qur'aana qaliila madda siinii baarree siin hubanne waan jireenya keenyaaf gaarii galatuumii nuuf jiraadhu caayaa malkadul anwaarii siinii baarree siin hubanne waan jireenya keenyaaf gaarii galatuumii nuuf jiraadhu caayaa malkadul anwaarii biyyoonni gurguddoon hundi tan qaroomne ifiin jettu wallaalli isaan gabroomse qaroomaa itti fakkaatu jibba diin keenyaatiif jecha walleefaa ittiin hojjetu rabbiin salphisuuf ta'a ummata isa waakkatu warra rabbitti hanjamu warra qur'aana tuffatu dallansuu khaaliqaa jala bakka seenu halaallatu nama waan isaa tuttuqu rabbiinuu ifittiin dhiisu daqiiqaa ittiin fuudhatu warra jannate salphisuun nama waan isaa tuttuqu rabbiinuu ifittiin dhiisu daqiiqaa ittiin fuudhatu warra jannate salphisuun qur'aana haa jabeeffannu inni nuuf kennee nageenya isaatu haala mijjeessa akkaataa jiruuf jireenya imaana keenya tiifannaa akka nu jalaan irranne qur'aana yaa jecha rabbii siini imaana arganne qur'aana yaa jecha rabbii siini jireenya arganne jabaadhoo caayaa diin keenya gaadhataa guddaadha qabda siituu nuuf laatee barannee qur'aana qaliila madda siinii baarree siin hubanne waan jireenya keenyaaf gaarii galatuumii nuuf jiraadhu caayaa malkadul anwaarii siinii baarree siin hubanne waan jireenya keenyaaf gaarii galatuumii nuuf jiraadhu caayaa malkadul anwaarii warra caalmayni qur'aana isaaniif galchee rabbiini barattoota qur'aanaatiin kan irraa eebbifamanii qur'aana rabbii barachuun caalmayaa isaa beeytanii halkanii guyyaa baratan
dhaloota fakkii taatanii gufuu fi gufaata malee osoo abdii hin muurinii waggaa guutuu qaxxaamuruun gammachuu eebaa geessanii waan lafaataniif argattan baganuuf eebbifamtanii baga ittiin isin gahee janna baga gammaddanii waan lafaataniif argattan baganuuf eebbifamtanii baga ittiin isin gahee janna baga gammaddanii buhaarsa keenya bar'ateen qur'aanaan buhaarsiteen kursii kabajaaf ulfinaa ati irra nuti sifteen qiyaamaas gaaddisa arshee rabbummaan si haa teessisuun Ustaz Mufti Adam Rabbiin jireenya kee haa ibsuun Ustaz Mufti Adam Rabbiin jireenya kee haa ibsuun jabaadhoo caayatiin keenya galata guddaadha qabda siitu nuuf laatee barannee qur'aana xaliila madda siini baarree siin hubanne waan jireenya keenyaaf gaarii galatuun nuuf jiraadhu caaya malkadul anwaarii siini baarree siin hubanne waan jireenya keenyaaf gaarii galatuun nuuf jiraadhu caaya malkadul anwaarii wirtuu qur'aana markaza yaa teessoo ilmi islaamaa caaya barnoota qur'aana talaallee qalbii muslimaa markaza qur'aana rabbii oomisha hayyuuf alimaa barsiisaa gaariidha qabna yaa qoricha wallaalummaa faaya diin keenyaaf gaaddisaa nuuf jiraadhu kabajamaa dhukkubaa wallaalaatii fi خنو واللاني برسوما واللالا خيسة الرّا نباسوب جتشاچن كمتا سيتو نوف مدرساته نو برسيس إسلام ما واللالا خيسة الرّا نباسوب جتشاچن كما إساتو مدرساته نو برسيس إسلام ما قرآنا جبي فنو إني نوف كني نجنيا إساتو حالا مجيسا akkaataa jiruuf jireenya imaana keenyatti fannaa akka nu jalaan irranne qur'aana yaa jecha rabbii siini imaana arganne horee fi amiirroota koo isin markaza bu'uura markaza nuuf kunuunsitan eeydanii faffacaatirra maatii diin rabbi taatanii kan wajjin imaltan karaa fageenyaaf abdii hin murre deemtanii hanga xumuraa galatooma amiirran koo turtan diiniif wareegama amiirran wajjin taatanii tokkummaan caayaa kaddama barattoonnummaan hundinuu caayaa barnoota kaddama amaanaa markazaatiin suuf ifiif baadhatan abbummaan galma geessanii amaanaa nu garsiiftan obbolummaa galmaan geessanii amaanaa nu garsiiftanii tokkummaa buhaarsa keenya bar'ateen qur'aanaan buhaarsiteen kursii kabajaaf ulfinaa ati irra nuti sifteen qiyaamaas gaaddisa arshee rabbummaan si haa teessisuun Ustaz Mufti Adam Rabbiin jireenya kee haa ibsuun Ustaz Mufti Adam Rabbiin jireenya kee haa ibsuun jabaadhoo caayaa diin keenya galata guddaadha qabda siitu nuuf laatee barannee qur'aana xaliila madda siini baarree siin hubanne waan jireenya keenyaaf gaarii galatuun nuuf jiraadhu caayaa malkadul anwaarii siini baarree siin hubanne waan jireenya keenyaaf gaarii galatuun nuuf jiraadhu caayaa malkadul anwaarii jabaadhoo caayaa diin keenya galata guddaadha qabda siitu nuuf laatee barannee qur'aana xaliila madda siini baarree siin hubanne waan jireenya keenyaaf gaarii galatuun nuuf jiraadhu caayaa malkadul anwaarii siini baarree siin hubanne waan jireenya keenyaaf gaarii galatuun nuuf jiraadhu caayaa malkadul anwaarii